Wanni si gaafadhu sheekha, ani jaarsi kiyya fakkeenyaaf biyya jira. Jaarsi kee biyya jira, ayyee. As biyya tana wal fuune jechuudha. Sheekhan akkuma fi yaani maarii naa kanneti maarii sanis narraa fudhatee ture. Maarii sii kannee maarii sirraa fudhate. Maarii naa kanneen maarii narraa fudhate. Ayyee. Asirratti mee ammaan tana akkam inni hedduu takka garuu na jaalataa sheekha. Illeen an garuu hin jaaladhu. Hay. Inni si jaalata, ati hin jaalattu. Ati maaliif hin jaalannu? Duraanuu hin jaalattu gaafa si fuudhus. Garuu sheekha gaafa jaaladheetiin yaani dhugaa rabbi rakkinuma tokkootu waliin nu naqe. Fira tokko rakkina. Rakkinaa walitti si fide. Sheekha rakkadheetuma khalaas innis rakkoo kana baasee ichumaan khalaas wal fuune. Duba rakkoo keessaa si baasu rabbumaa jecha si baasa moo rakkoo keessaa siin baasa laazima siin fuudha siin jee. Sheekha yaani inni akkasumaan jee ture garuu. Aya, itti fufi, ayyaa. Aya, duba maarii dhiis, bakka achuma dhaabi. Maarii sii kenneef moo isaatu ta'e humnaan sirraa fudhate maarii ta'e? Laa, humnaanis waan irraa hin fudhanne, naafanneetuma khalaas eegas booda narraa fuudhe, anis deebi'eetis hin gaafanne. Maallaqa naa kanne ennaas maallaqa maarii sammeen akka inni ittiin haajamee siin jee sirraa fuudhe kaa. Akkasimi? Akkas jee narraa fuudhe. Ayi, akkas jee fuudhe, amma Itoophiyaa jira, hayyee, maal feete amma? Amma achi jira, khalaas ammas ta'ee sheekha achii deebi'ee waan naa godhallee takka illee hin qabu, ammas deebi'ee maallaqa naa ergii naan ja'a, asirratti haa sheekhamee ta'uu. Maallaqa erguufii dhabuu mirga qabda. Osoo maarii si sirraan fudhatini maariillee osoo dhiisii dhiise, dhaggeeffadhu qajeellotti, qajeelloon dhaga caqasi. Maariillee odoo sirraa fudhachuu baatee maariillee sii dhiise, maallaqa erguuf erguu dhabuu san mirga keeti. Siif dalagee fidaa, yoo feetanii ergitaaf, yoo feetanii ergituuf. Si galee? San mirga keeti. Yoo feetes ni ergitaaf. Yookaanis boo ati gartee kana masruufuusi dalagadhu jechuu ni dandeessa. Garuu gaa Itoophiyaa wanni dalaganis rakkoodha. Yoo ati waan gartee waatti gad ergitees umaa dasuma ja'a, ati manii hun jaaladhu jetta, akkamitti maallaqa itti ergitare? Xinaan na dhibee, dhugaa rabbi aliisa durallee nam tokko hin heerumne, akkasiin waan takka illee naaf hin goone. Duboore amma maallaquma akkan ergine na gaafatte, sanumaa mimma gaafin? Mutan wani faatinaa si gaafate qaba maallaqa narraa fudhatee jiraan kaan inni jiru hoo akkamii? Ahaa, amma bar dubbii ati deemtu maarii fudhate, amma ni kaan san ni jiraayee, maariin dhiiroo maarumaa wajji ni kaan sanoo kute moo sheekanuma jiraa? Akkasii mi gaafiin ta'e? Ati ni kaan isaa qoonqoo si wajjin nyaatu yoo taa'ee hore hanga galtu. Ni kaan numa jira. Ni kaan numa jira. Maarii fudhateef maarii gartee ittiin haajamaan akka inni jeessi itti kannite hogguu san diduu dandeessa, mirga keeti. Wanni kun qabeenyi kun kiyyaa, maariin tun tiyyaa, siin kan jettee diduu dandeessa. Atilleen ittiin haajamennaan hodhattee itti kannite maarii fudhate, maarii sirraa fudhachuun haajaan sirraa fudhachuun ni kaan kuchiisu ni kaa isumaas siika. Galatooma. Ayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Hello. Oh, hin dhagaya. Oh, Gaafii qaba. Ayyee. Ati gaafii dhiyeessee jirtu sheekha. Ayyee. Jaarsi si hiikee yoo si bira hin jiraanne amata sagaltaan fagaattanii jiraatan yoo si hiike heddaan lakkaawwattaa? Jaarsa duraanuu amas 3 adda turre, eegaa amas 3 adda turre booda yoo na hiike iddaanii lakkaawwadha. Akkasitti wal qixxeessi gaafii ta'e. Akkasii mi gaafiin ta'e? Eegaa Gaafii takka san. Gaafiin akkasi. Kalabada. Dhaabbadhu mee, gaafii lamataatiin hin dabrini dhaabbu. Gaafiin akkana. Jaarsa amas 3 gartee si galee. Na hiikee ama 3 taa'e iddaaniin lakkaawwadhaa jette ati sirrii miti akkasitti hin gaafatin akkasitti hin gaafatin. Jaarsa duraan amas dhaggeeffadhu, jaarsa duraan gartee wal dhabnee wal lollee ama 3 adda turre ni kaasaatiin yoo amma na hiike iddaaniin lakkaawwadhaadha ama 3 duraanuu adda teenye akkasi gaafiin ta'e. Akkasii mi gaafiin? Gaaffiin laakiin akkasii miti, amma sadeen walumaa quba qabna, laakiin eenyu kana kan Egaa ama 3 adda fagoo jirtan immoo akkami? Wal loltaniitu moo? Adda fagoo jirra. Akka isa qabarsanumaan siin Yaa jee. waliin lolle. Ama 3 odoo walin lolini ama 3 adda turtanii jirtan. Akkasuma akkasii miti. Ama 3 adda turre yoo manni na hiike iddaan hin lakkaawwadhaadha gaafiin ta'e. Yoo inni si hiike iddaan lakkaawwatta laazim. Wal muxallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quruu. Takka amma ati ani gartee kun walitti ni da'amne ama 3 adda turree jirraa maaliifin iddaa lakkaawwadhaa yoo kayyattu taate kuni atta'abudiyyaa jedhaniin ajaja gartee amrii rabbii godhu. Wal muxallaqaatu dubartiin hiikamte yatarabbasna haa teessu bi'anfusihinna salaasata quruu xahaaraa 3 haa eeggattu, heeydii 3 haa eeggattu. Dhiinitti dhufee xahaarattee, baaditaanis dhiinitti dhufee xahaarattee, baaditaanis dhiinitti dhufee xahaarattee akkasitti heerumti. Akkasi. Ajaja rabbiiti. Ayyee sheekha, bita kanatti amma gumata kana kana ammoo namni cinaan itti jiru ammas baay'ee takkaa seeqa, ammas baay'ee takkaa seeqa, gosa seequu qabaa jaan akkanatti. Mee dhaggeeffadhu. Amma inni siike Tokkichuma kanatti. Dhagaye, amma inni siike siin jeeme yoom siike fakkeenya yoom siike siike? Na hiikee, manguddoo irra na hiikee. Haa, eega siike. Yaadaawwan kiyya. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu, eega siike amman kam takka? Guyyaa Isniina, Salaasaa, Arbaa, Kamisa, Jimmata, Ara guyyaa 6. Guyyaa 6. Kalaas akkasumatti dhiiftee baati 3 yoo teessee ififuu yaa'ee dhuma. Ififuu yaa'ee dhuma. Yoo jidduu tana gaara jaatu si jee kasaaraa ta'eeti firraa eegi. Laa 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 hin jiru biloon kana kaa'ee. Rajaatu wayyaa himi. Nama rajaatu jee laakiin hin deebisne. Nama rajaatu yoo miti. Ayyee sheekha, bita kanatti. Ayyee. Bita kanatti gaaffii takkaan qaba. Ani amma fakkeenyaaf ka'ee heerumee nama tokko jaarsa kiyya kanatti hin deebi'ee jee, yoo nama takka heerumee nama bultii sanirraa ba'ee ammaa jaarsa kiyya kanatti deebi'e akkami dubbiin sun? Jaarsa keeti deebi'uu feeta. Kalamadaa heerumtee kalamadaatiin wal loltee baata. Kalamadaa gisee heerumtu niyyaa jaarsa keeti deebi'uuti immoo. Jaarsa kiyya deebi'uu feeta. Jechuun kaa kalamadaa heerumteetuma kalamadaatiin gisee wal dhabde jaarsa kee ka duraanii deebi'uu feeta. Akkas jechuu keeti. Yoomma jaarsi kee ka duraa kun takka si hiikee si galee takka si hiikee ji'a 3 teessee dhiiga xaaraa 3 booda heerumte, lama yaa'ee dhumaa tokko hiikame kaatee ka biraa heerumta. Ka biraa gisee heerumtee jaarsa kee ka duraanii yoo deebi'uu feete nikaa haarayaan deebitaa. Wanni nikaa lama qabda immoo haarayatti abbaan kee nikaa godhaa nikaa lamaan deebita. Amma si galte? Immoo gaa immoo gisee gartee usteetuma amma eeganni siike ustee ka biraa heerumta. Ka biraa heerumtee ka duraa san ka lamadaa kun yoo sii ta'uu dide, yoo ka inni ka siiku taate jaarsa duraanii deebi'uu mirga qabda akkas. Taate amma laakiin heeydii 3 dhiqachuun qaba. Amma eega inni siike irraa heeydii 3 dhiqachuu qabda. Heeydii 3 eega dhiqatte booda heerumta. Ka amma gartee kana asiin fuudha amaarree jee janajjanu hin ta'u. Asiin fuudha sun eebbine. Kasiin fuudha siin jedhu amma iddaa kana keessatti nikaas godhachuu hin danda'u. Iddaa kana keessatti amma asiin fuudha siin jechuu hin qabu. Akkana akkanaa takka ta'e tana yoo harkadheniin fuudhaa baranaa maarree jechuu qaba malee dhufee gartee si dawwalee siin fuudhaa maali jechuu hin qabu. Ati ammallee jaartuma isaati keessa jirta, akaama jaartii isaa keessa. Taate. Ayyee ayyee. Galta. Ayyee. Salaamu alaikum. Aloo. Oo. Alaikum salaam wa Ay, maal jette? Kan seera. Nagaa fayyaa. Maal jette? Gaaffiin qaba, gaaffiin kiyya. Jawwaala irraa zikirii ganamaa fi galgalaa fa'aa godhuu ni danda'ame waan ta'eef. Ni dandeessa. Jawwaalarraa daala dhaabbadhu. Jawwaalarraa zikrii ganamaa fi galgalaa tarraa qaraatu moo akkam jechuu keeti? Jawwaalarraa. Ta gubbaa katabamtee jira. Fakkeenyaaf ammoo hoggaan hirriba. Aappii jiraami. Aappii akkam zikrii dagartee ta barreeffamte irraa qaraata moo harkaan tuttuquu deemtu? Zikrii. Laa, harkaanii miti, zikrii osoo Muslim keessaa. Ee, san qara'uu dandeessa, ni dandeessa, qara'i qara'i. Hayyee, kalamadaa. Salaata leeylii amma guyyaa takka fa'aa yoo na jala dabre guyyaa salaatamuu. Yoo si dabre guyyaa salaatuu dandeessa. Ganama. Amma fakkeenyaaf akkamii salaatu ture, guyyaa ja'an salaataa, salaata du'aa wajjii ammoo yoo waliin dhufe akkamitti salaata? Isaa salaattee salaata du'aa salaatta, homaa rakkoon qabu. Walumatti aansee salaataa miti? Ee, du'aa salaatteetuma kaanii salaatta, homaa rakkoon qabu. Leelii salaatta. Hayyee, akkasumatti. Hayyee, sadaffaa zakaa kana nama ofiiti kan humni taati. Nama ifii kaa akkam faa, adeera moo, adaada moo, haboodha moo, obboleessa moo, kan baanta? Obboleessi. Ee, obboleessi teetii kan nu dandeessa yoo isiin miskiina taate. Obboleessa keetii kan nu dandeessa yoo inni miskiina homaa hin qabne taate. Eessuma kee, adeera kee, adaadaa ta'e, of ilma adeeraa kan nu dandeessa yoo isaan miskiina ta'an zakaa irraa baafachuu dandeessa. Isaan beektaa, isiin jaarsan qabdu, jaarsi irraa du'e, isiidhaaf kan inni jedhe beektaa, zakaan kannaadhaan kannaaf isii zakaa nama biroote kannaadhaan jedhe. Lakki lakki, haa fudhattu, homaa yoo hin qabaanne haa fudhattu, yataama guddifti. Akkasi. Zakaan akkuma xuriidha maal jaaniitiin jaarsa. Zakaan akkuma xuriidha jaanii. Ayyee, rabbi fayyaa godhu. Ati ayyee, salaam alaikum. Alayhi salaam wa barakaatu. Wayi Qureeshii ree isin xuriidha. Egaa abbaa. Numa fudhadhaa. Warri wanni nu eegaltanii gaa. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Mee live cufi, live cufi, achi jiru cufi. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Live cufi dubbadhu. Ayeeti sheekana. Akkam sheeka, nagaa? Fayya, alhamdulillah. Sheeka, gaafii qaba. Obboleessi kiyya tokkotu biyya Awurooppaa kana jiraata. Hayyee. Jalqaba osoo karaa Awurooppaatti hin baane Liibiyaa keessatti mucayyoo takka walii jaalatanii sheeka wayii yaamanii achumatti isheen wayii ni kaa'edhe. Bakki jiran sun bakka jinqii ture. Hayyee. Warra hangaatuu hin dandeenye. Oo, wal jaalataniiti. Egaa Awurooppaatti warra ba'an. Na dhageeffadhu. Wal jaalataniiti Liibiyaatti warraan gahachuu hin dandeenye, warra barbaadanii dhabammoo akkami? Mee himi. Lakki, waytiin sun wayita Liibiyaa keessa lola jira, akkasitti bilbila argatanii dubbii warraan gaatuu hin dandeenye. Argachuu dadhabanii himi kaa. Bilbilaan argachuu dadhabanii. Ha? Utuu isaaniitu waan bilbila hin qabneef itti naan jiran yeroo sanitti. Oo, bilbilumaa hin qaban jii kaa isaan Achuma lachuu. keessa sheeka Na dhaggeeffadhu. Moobaayilumaa hin qaban jii, bilbilumaa hin qaban. Akkas jechuu jirta? Ee. Ayyee, itti fufi ayyee. Akkasii sheeka wayii yaamanii nikaa godhan. Achumatti sheeka wayii yaamanii nikaa hidhatan. Ayyee. Haraama mangalanii jechaaf. Ayyee. Booda eega gara achimootu bishaan bahanii Awurooppaa seenan haala mijeeffatanii warra ergatanii irra deebi'anii nikaa godhatan. Yeroo kana mucayyoon garaadhaa ulfataateerti. Garaadhaa ilmoo qabdi. Akkasumatti jira, amma ni keenya ofii hojjetiin ulfaa warraan gahatanii, warra ofii lamaan hin gahatanii nikaa godhatanii irra deebi'anii achi booda immoo kalaas wanni hin godhan keenya kun ni ta'a moo hin ta'u? Nikaan yoo akka ati jettu kana taatee, Liibiyaatti jarri wal jaalatee telefoonan qaban rakkoo guddoodha. Telefoona qabaataniis warran harkan yookaan telefoonumaa qaban. Yoo wanni akkasii akka maati jettu kana rakkoo akkasii yoo jiraate, nikaan isaanii sirri. Nikaan isaanii sirri. Sirri. Ayyee. Akkas. Ayyee, si galatoomaa, galatooma deemu. Ayyee. Hello. Hello. Ayyee. Salaamu alaikum. Alayhi salaam wa rahmatullah. Seenaa gaafii waliin qabaa siin gaafachuudhaa deeman. Ayyee. Sagalee kan kun miidiyaa irra jirtu. Miidiyaa irra jirta. Miidiyaa irra jirta. Yoo sagalee akka ol kaatu hin feene, hin gaafatinii biraa dhiisi. Amma Ma gisee hunda isinii dawwala, yeroo hunda garuu immoo silkii isin argadhu, giseen qaxxeetaa isinii dawwala, silkiin keessan cufaadha. Akkasi ammuma gaafadhu bakka funyaan qabadhu gaafadhu, yoo sagalee na beekan jette funyaan qabadhu gaafadhu si. Ishi isin hin gaafadha, gaafiin hin qabu, jaarsan qaban ture. Jaarsi kiyya kan inni jiraatu Suudaaniidha. Daa'ima godhadhee biyya galee jennaani, daa'imni kan koo akka mirii rabbii ta'e. Angalee immoo angalee tuni hin turinii, erganii daa'ima godhadhee ka'ee achumaan jaartii biraa narratti fuudhee. Jaartii biraa Suudiidhaa fi Dubaayidhaa jaartii lama jechuudha inni kaa godhate. Suudittis takka godhate. Fuudhee ani immoo ergan jaarsa. Obsi obsi, Suudittis takka Suudiittis tokko godhate. Dubaayittis takka godhate. Ee. Tujjaara gartee, ayyee. Ani immoo erganii tujjaara gaa inni farankaa fedha natti fakkaata. Ani immoo erganii isa dhiise jedhe, waggaan 7 kan koo Arafaa darbee jechuudha. Hoggaa 7. Shari'aa qaadiitiin immoo fura. Ee, wallaahi waggaa 7. Maatii kiyya gaafachiisee, obbolaa kan koo naa gaafatanii, abbaan isaas, an abbaan qabu, abbaan obboleessi kan koos gaafatanii, innoo akkas fuudheeti jira. Kan inni jiraatu Suudaanidha. Suudiittis Dubaayittis warra nikaa hidhate qaba. Suudaanitti immoo ammoo kan biraa sadaffaa fuudhee daa'ima godhatee jira inni. Oh, Suudaaniis ni qaba. Dubaayis takka qaba, Suudiis takka qaba. Ati immoo eessa jirta? Ati biyya tam jirta? Ee, wal. Si wajji afur. Suudii atiin jira. Ati eessa jirta? Namni innis illee nan sodaadhe akkan itti heerumu, yookiin nikaan kun narraa hin buune jedheetan heerumuu sodaadhe. Qaadii biyya kanaa immoo akkan qaadii wayii jira, fudhadhee jennaan namni hin ta'u, waggaa 3 ergan fudhadhee, waraqaticha illee nan qaba asuma ammaayyuu jechuudha. Qaadiin hin ta'u, namni hin ta'u, amma sagalee isaa dhaga'amutti malee naan jedhan, ergan fudhadhee waggaa 3 jechuudha. Sagalee isaa immoo dawwalchiisee isaan dhageessise jennaan sheekii. Sagalee isaa dhageessisee jennaan, "Ati jaartii kiyya, ati jaartii kiyyatti maal qabda, maaltu si galche?" jedhee, akkuma kana jedhee afaan xinneenyaan illee isaan sheekii sana arrabsee, achumaan isaanillee baay'ee rifatanii, bakka aan dukkana qabirii kan keetii boriitti anatu sii gaafatamaa, ati eerumi kabajaaf waggaa hamma kana teesse, anilleen kan ergan sii kenne waggaa 3, eerumii naan jedhani anaan qaadiin sun jechuudha. Inni ka Suudaan jiru jaarsi kee kun an sinii kujaa? Nani inni. Sinii kun siin jee? Ee, wallahi sinii kunaan jedhe. Ee, ani finni immoo waliin haasofnu waggaa 2 geenyetu waliin haasofne, waggaa 2 Ramadaana darbeetti erga waliin haasa'uu dhiifne, ergan tanaa fuudhee daa'ima godhatee jiran. Simmoo sinii kujee. Ee, wallahi amma immoo sinii kujee, duraanis kan. Ituu biyya jiru kan irratti fuudhee isaa ituu waa tokko illee hin jedhini. Maatiin kiyyallee anillee daa'imummaa itti heerumee maatiin isaa maatiin keenya wal beeku kabaja maatii kan kootiitiif jechan ana amma kan biratti hin taa'e waggaa 7 wallaahi. Amma duuba maal jettare? Maaliin anumtin isin gaafachuu barbaade ani qaadii kanatti furadhee gizee si'a meeqa itti deebi'ee fudhadhee heerumuudha jedhee jechuudha fudhadhee jennaani namni hin ta'uu qaadiin kun hin ta'uu haraamatti si galchaa naan jedhe namni baay'een achumaan hin dhiise jechuudha. Namni inni kaan ishee anawaariin gaafadhu isaan waan akka kanaa waan baay'ee deebisu isaan gaafadhu ka'iti booddeelle kan heerumatti galuu dandeessaa naan jedhe. Yeroo baay'ee isinii dawwala masmaraa illee isiniin dawwala isin keessan. Wallaahi ni ulfaata. Gaafichi kee kun gaafichi katara katara kun. Jaarsa kee waan inni gartee didee sirraan beeynu dubbiin ni ulfaata. Akkana murtii amma si godhuu natti ulfaatti akka malee. Natti ulfaatti. Mee yoo dandeessee WhatsApp irratti jaarsa kee telefoona isaa nu ergi. WhatsApp ni qabaanni? Silkii hundayyuu qaba garuu an ittiin haasa'u jaartii isaa harkaa jira silkiin isaa. Isanuma ergi mee. Isiitti fayyadama. Isiitti fayyadama. Abumaad illee gaafadhee silkii isaa naa kenni naan jedhanii turan. Telefoona isaa yoo agarte ka jaartiitii fi ka isaa yoo agarte nu barbaadi. Dubbifnee gartee. Kan isaa naan qaballee naan qaba yoo jaartii harka yoo jiraatte dhaafanii turan. Kasaa qabaannaan kasaa WhatsApp irra naa barreessi. Mee naa dubbisa inshallah. Maqaa keetii hojii barreessi. Amma akka kanatti murtee itti kennuu hin dandeessan. Ani hin danda'u hin danda'u hin danda'u ni ulfaata. Ni ulfaata. Yala. Ee hin danda'u akkanatti. Ni ulfaata akka malee. Gaafichi cimaadha kun. Amma gaafii wayi hin qaba seena waara hiriyaa kan koo tokko naa gaafadhu naan jette. Yaa. Duraan wal fuudhanii wajjiniin jiru. Wal fuudhaniitu wajjiniin jiranu wal lolanii jennaani loliisuma waanii waan biqindeessi irratti wal lolanii achumaan sadiin siikee jedheeni. Sadiin siikee jedheenii ka'ee achii ka'ee immoo sindeeffadhaanii jedheen. Hin ta'a akka kana sadeen sii kenne jedhee ka'ee deeffachuun. Guyya meeqa booda siin deeffadha jeen? Bultiima torbeeyyuu hin geenyeen. Wallahi masalaan tunillee masalaa kilaafaa. Sheekootii bika isin jirtu haa gaafatan inshaallah. Hin ta'a moo hin ta'u deebi'uuni. Sheekota bika isin jiru gaafadhaa jeen isaan lameenuu akkaataa itti hiikee fi kaan haa gaafatanii. Ayyaa galatoomaa. Assalamu alaikum. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seenwaari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam sheeka? Fayyaa alhamdulillah. Gaafii wayiin qabaa gabaaseetuma isin gaafadha. Nagaama. Itti fufii dhaga'ama. Osoo karaa deemuu jiranuu otoo imalarra jiramuu jechuudha qilbaa salaataa yoo hin beekne akkam godhama? Imaltuu odoo karaa deemtuu qiblaa dura nama gaafatta, nama islaamaa gaafatta, yoo nama dhabde masgiidaas yoo hin arganne waan takka yoo dhabde yoo ijtihaada goota, tattaaffii goota. Qiblaan gamana jettee salaattaa gama salaatte sanii ala yoo taate eega salaatte booda yoo gamana siin ja'an salaanni kee sahiha. Akkas. Maashaallah jazaakallah jazaakallah gaafii tokko gabaasee gaafadhu. Ee gaafadhu. Salaata ogguudha ogguu salaatamee ka'e gara mirgaatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yoo jedhame gara Allah warahmatullahi wabarakatuh jedhama akkuma gara mirgaa jechuudha. Meera deebi. Yeroo salaamataan ba'amu jechuudha erga salaatamee booda. Attahiyyaata fixnee jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gara mirgaatti jennee gara bitaattis Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh jedhama moo Assalaamu alaikum warahmatullaahi jedhama dhiifama. Warahmatullaahi sana nama barbaade laa mirgamu mirgaa bitaarraa jechuudha. Ayyee, akkaataa itti jiru siif himaa, dhaggeeffadhu. Hadiisi sahihaa ka dhufe gara mirgaatti assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah dhufte taakka ji qabadhu, tanaas ni dandeessa. Eshi. Talamadaa assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah, naam, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu gara mirgaatti, gara bitaatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu dandeessa. Akkas. Maasha Allah, tabarakallah, jazakallah khairan. Dhuftee jirti lachuu. Rabbi isin irraa jaallatu, Sheekh Anwaar. Ayyee, galatoome. Maasha Allah, tabarakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.